Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaz, gaafii isin dhiyeessuu barbaade, gaafiin tiyya dhiira shamara rakkiftu nikaa irraa buusuu didee, shamara dhiira rakkiftu nikaa narraa buusi jettuun rakkoo takka malee, kana akkanaa ibsitan barbaada gaafii kiyya. Gaafii keetiif galatoomi. Gaafiin kun gaafii hawaasa keessa jiru. Dhiirri haadha manaa takka yoo isiin jibbite, si hin jaaladhu, sin barbaadu, nikaaha narraa buusi jetteeni nikaaha irraa buusuu didee isii san ammootu cadhabu yookaan isii qixaatu akkamitti ilaalamaadha? Dubartiin gariin lafaa utaalteetumaan siyyuu hin barbaadu, nikaaha narraa buusii jettiin jaarsaan. Akka ija shari'aatti, Rabbi Qur'aana keessatti awwala wayita dubbatu, jaarsaa fi jaartiin bakka guddaa walii qaban. "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna" jedha Rabbi. Haati manaa keessan isiniif uffataa jedha. Isinillee isiif uffataa jedha. Namni uffata ofii waan godhatu yookaan hin godhata yookaan manuma boorsaa keessa kaahatee deema. Malee uffata ofirraan fageessan. Wanni yeroo ammaa kana san fidu irraa tokko, inni Ameerikaa taa'ee yookaan biyya Arabaa taa'ee yookaan isiin biyya Arabaa teettee, biyya garagaraa taa'anii jaarsaaf jaartummaa wal himatan. Jaarsaa fi jaartii shari'aan Islaamaa uffatatti fakkeessite, uffata ofirraan fageessani. Dubartii ofirraa fageessuun hin barbaachisu. Haadhaa fi haadha manaatii fi abbaan manaa wajjaan hin fagaatan. Tana yoo jenne, akka shari'aa Islaamaatti dhiirri tokko dubartiin takka yoo nikaaha keenarraa buusi, si hin barbaadu, si hin jaaladhu yoo ka jettuun taate, shari'aan Islaamaa maal jetti? Gorsanii yoo ka dhaabatuu diddu taate, abbaan warraa kun haadha manaa isaa tana gadi dhiisuu qabaa jedha. Yoo isiin hin barbaadin, yoo isiin jibbite. Thaabit binu Qaysi jedhanii, radiyallahu anhu wa ardaa, zamana Rasuulaa keessa dubartii takka akka badaa jaalata. Isiin isuma kana argaa isaan feetu. Hin jaalattu. Nikaaha isaa kana narraa buusaa jette, imimmaan booha jedhan, magaalaa keessa deeme jaalala isii irraa jechu. Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhanii? "Khudh hadiiqataka wa xalliqhaa taxliiqan." Qabeenya kee ka gaafa awwalaa isii kennite irraa fudhadhuuti gadi dhiisii jedhaniin. Silaa akka jaalala isaatiif, akka inni bootaa isaa qabuuf waliin jiraatti ture. Eega isiin isan barbaadin wajjaan bahan jechuu. Yeroo ammaa kana keessatti wanni jiru maa inni? Namni tokko biyya Arabaa taa'ee dubartii takka nikaaha hidhata, waggaa 2, waggaa 3 taa'a, nikaaha irraan buusu. Narraa buusi jettee ni kadhatti, irraan buusu, yookaan mallaqa haganaa fidi jedhaan. Warroota akkanaa kanarraa Rabbi wayita dubbatu, "Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu" jedha. Dubartii takka qabattaniitiin hin taa'ina. Isii miidhuudhaaf, miidhaa isirraan gahuudhaaf, akka isiin hin heerumneef hiree isii itti qabdaniitiin ammootu isii miidhuudhaaf akka qabdanii hin teenneen jedha. "Famsikuuhunna bimacruufin aw tasriixun biixsaan." Yoo jaalattanillee jaalalaan waliin jiraachuu kabajaan, yoo kabajaa fi jaalalli suni bootaa ka dhabamu taate, nagahumaan namni wajjaan deemutu barbaachisaa jedheetiniin Rabbi Qur'aana keessatti dubbata. Kanaaf warroonni dubartii takka nikaaha godhattanii waggaa 1, waggaa 2, waggaa 3 irraa badhee teettan, ka isii waa hin goone, ka isii quba hin qabne, ka ufii itti hin galle, akka fuulduree Rabbiitti gaafatamtan beeka. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi gaafa tokko gaafatamanii, dubartiin hagam takka abbaa warraa obsuu dandeettii jedhan. Ji'a 4. Namni keenna har'a jaartii manatti dhiisee waggaa 3, 4 badhee taa'a. Gaafana dubartiin "Khalaas, an simayyuu hin barbaaduu, gadi na dhiisii" jettiin. Si wajjaan bahuu barbaadaa jettiin. Wayta isiin kana jettuun, inni isii gadi dhiisuun barbaadu, akkasumatti akka isiin gubattu barbaada. Kuni miidhaa guddaadha. Ji'a shari'aa Islaamaatti illee hin dhoggama. Akkasuma dubartiin gariin lafumaa kaatee abbaa manaan "Gadi na dhiisi, sin barbaadu" ta'ettuuntu jira. Gadi na dhiisi jechuun kuni shari'aa Islaamaa keessatti jechuu ulfaataadha. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Nabi Muhammad akkana jedhan: dubartiin takka rakkinna wahii malee, cinqaa wahii malee, lafumaa kaatee abbaa manaa isiitiin "Nikaaha narraa buusi, na xalaaqi" yoo ka jettuun taate, hafuura jannataa hin agartuu jedhan. Rakkinna malee, osoo mana qabdu, osoo akka gaarii jiraattu, osoo inni waliin dhaabatee waliin ka'u, ka waan takka hin rakkatin, ka cinqaa wahii keessa hin jirre, lafumaa kaatee "Nikaaha narraa buusi" jechuun hin barbaachisu jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Hafuura jannataa hin agartuu jedhan. Yoo rakkinni jiraate hoo? "Min gayri ba'asin" jedhan, rakkinna wahii malee jedhan. Yoo rakkinni jiraate, rakkinni ulamaa'iin laakkawan dubartiin "Nikaaha narraa buusi" jechuudhaaf Rakkinni jiru jedhan yoo yookaan abbaan warraa isii suni dhibee wahii ka qabaatu yoo ka ta'u taate nikaaha sanarraa buusi jechuu ni dandeettii jedhan. Yookaan isii horatuu yoo ka dadhabu taate, uffata bituu fi isii nafaquu, nyaachisuu, obaasuu yoo ka dadhabu taate, nikaaha narraa buusi jechuunii hin dandeettii jedhan. Yookaan yoo irraa fagaate, waggaa tokko yoo ka irraa fagaatu taate, haadha manaa tana waggaa tokko walitti hin dabalamne, nikaaha hidhateetumaan akkanumatti teetti. Waggaa tokko yoo ka irraa fagaatu taate, nikaaha narraa buusi jechuunii hin dandeettii jedhan, sababa rakkinna waan taateef. Rakkinnoota biroo ka akkanaa hedduutu jira jechuudha. Rakkinnoota akkanaatiin alatti lafumaa kaatee osoo inni nyaachisee, obaasee, uffisee, halkanii guyyaa isii bira galu, rakkinna malee akkanumaan narraa ka buusi yoo ka jettuun taate, hafuura jannataa hin agartu jedhan Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Kana keessatti dubartiin jaarsaa yeroo hedduu nikaaha narraa buusaa jettuun illee uf laaluun barbaachisaadha. Akkasuma dhiirri dubartii takka nikaaha hidhatee isii quba hin qabne, hin nyaachifne, hin obaafne, nikaaha irraa buusuu didee isii azabu, isii qixaatu, innillee fuulduree Rabbiitti akka gaafatamu beekeetiniin, bor Rabbii hintala irraa baasuu danda'a, hintala argachuu danda'a. Wanni inni hintala ambaatti raawwatu kun bor isatti raawwatamutu mala waan taateef, waan akkasii irraa dhaabachuun barbaachisaadha. Baarakallahu fiik. Deebiin kennaa nuuf deebi'eera. Jazakallahu khairan, ustaaz, Rabbi isinirraa jaalatu. Amiin, amiin. Inshaallah.